መሰልኩ እንዴ? አላልኩም እኔ አልወ ፋራ itti fakkaadde maakii ነኝ እኮ ጠብሼ ጠባብሼ። Dhaaltee kokkofatte maal argaa qabdi? Kilee miti, masoobii siin jedhan guddaa san ka gubbarraa akkana qabu. Ati amma masoobii hodhuu beeytaniif nu gaafatte moo rifeensa keettu masoobii fakkaatanaan jechuu feeteeti? ፋራ መሰልኩ እንዴ? አላልኩም እኔ። Yaa jaarsatiin dhiisi kalaas bira bahuu, dhiisi kalaas bira tole kan geemii taphataa jirra miti, geemii irratti taphannu si bira bahuu. No, why? Kalaas dhiisi bakka bayi waa'ee kiyya keessa. Ijoollee takka lama akka kurupheetti dhalchee gadhiisee miidiyaa wal nu qixxeessee na sanarraa buutanii natti tolaa. Maal jette mangistii? Wallaahi haati faatee yoo ebeluun heerumte, wallaahi wabillaahi watallaahi hayyee buqqee buqqee shiishaa keessaa harkisassan. Gammachiisuu dadhabee tiraay godhe hin dandeenye jettee dadhabdee harka kennachuun kan kee immoo hedduu na boonsa. I'm happy. Gatii kana ta'eef bas izza bakka nagaa. Obboleessa qabaa, obboleettii qabaa, nagaya bakka. Anis obboleessa keeti. Yaa. እንደ ወንድምሽ እኔ ጀግና ወንድምሽ። አንተ takka akkamitti akkana itti si gammachiisuu hin danda'e? Maaliif jennaan, and I have my own style. Style mataa kiyyaatiin qaba, akkaataa mataa kiyyaatiin qaba, akkaanaan itti gammadu jira, akkaanaan na gammachiisu jira. Isis waan si gammachiisu jira. Dhugaadhaa namni nama jaalatuuf jecha waan if hin feene ni godha. Nin godha jeetillee naaf ijjaa'u dide har'a. Naaf toluu dide, naa bareeduu dide, gammachiisuu hin dadhabe. Hangizeen gammachiisuu hin dadhabe. Makiinaa haasofsiiftanii kalaas dhiis bakka dhiis dhiise namni dhiis kalaas. Ani maal tokko hin godhu. Kanaafuu waan ofii kiyya. Atis istaayila mataa keetiitiin jiraatta, anis istaayila mataa kiyyaatiin jiraadha of argee. Of course. Hiriisuun garuu wanni Yaa jaarsatiin dhiisi kalaas bira bahuu, dhiisi kalaas bira tole kan geemii taphataa jirra miti, geemii irratti taphannu si bira bahuu. No, why? Kalaas dhiisi bakka bayi waa'ee kiyya keessa. Come on, akkana miira keessa seenii gaa mangistiiti. Walitti araarsi maalii godhi ምናምን ምን አገባኝ? Saahiba kiyya, maal godhee araaramna, maal taate? Maaltu ta'e? Qoree taane, so what? Maaliin godhan gara? Har'a hin kolfinii akkana hin jedhin, akkas hin jedhin, taa'ii jallisii. Uummata karaa uummata karaa nutti. Ibsi shaakiyya, don't worry. Zanaa qoflee ilkeessi adii. Ilkeessi adii zanaa qol. Taphachuuf bohaaruuf dhufne malee gadduuf aaruuf hin dhufne nuti, sii galee. Kan jedhaami. Yes. Bakka ittiin magaalaa deero. Raaxa fatah shaafa. Maaliif aarte amma wanni ofii? Waa ishiin maal? Maaliif deemte siinoo? Maakiin deemnaan? Ati maal taate garuu? Maaliin ta'e? Ay. Gammachiisuu hin dandeenye al tokko. Of course. Ibsaa ani gammachiisuu. Hin dibadhu ammaan booda. Takka mokkore wallaa hin dibadhu. Maal taate, duraanuun fadhu. Nama jechaan waan ofiitii jechaan dibachuu fadhee amma booda garuu hin dibadhu. Kanaaf gara ganama Jaal kiyya siin jedhee masii ba'uu didellee karaa ittiin nama haasofsiisantu jira shamara kana. ዝም ብለህ ቀስ ብለህ ረጋ ብለህ ማናገር ትችላለህ እኮ። ምን ብዬ? እኔ አልቻልኩም። Nama gammachiisu nama gammachiisu naasu beeka. Saahiba kiyya, na dhagaye. Wanta kana si hima. Ani fafakkeessuu hin jaaladhu. I can make her happy. Ta naa ta'uu didee kunoo alsakkaan nyaale. Naa ta'uu dideen jee bara amma. Didee mire. Didee bar didee. Akkamiin jaatu ba'a, akkamittiin jaa? Ukkoo didee bar sii ta'uu didee miti. Erguma kasitti ta'e qas jettee haasoyteeni waan hiikamuu danda'u bar. Inni hin danda'u ansi gammachiisuun. Hundaafuu anis live irraa hin ba'a keessaa naa sun okay. Live irraa beeksisu. Simmeetaayii taatee atillee isiillee simmeetaayii isillee simmeetaayii taate zimmettanii. Okay, waan simmeetaawii na godhe siimu dhugaa dhugaa feetaa. Viidiyoo ganama kana mummurameen Facebook irraa arge. Facebook irra namni gaddisee. Isiin bilcheessuu dadhabe, akkana godhuu dadhabe. Na gurgurii na maal godhettee gizeen ani hin jirre Mahamad Deeksisoo fa'aa wajjinis ni qalladdi, ni taphatti. Maali an gizeen qalladde kiyya serious ta'u akka barbaadde haa qalladdu isiinis. Gizeen an waan fedhe jee maaliif kiyya serious fudhatama, keesii akkamii easy ta'e waa'ee. Deengedde maal siin juu turte guyyaa prank na gootan? Bilcheessuu dadhabee, qabuu dadhabee, na gurgurii, nama biraan na gurgurii maal siin juun turre? Bira jirtaa? Deengedde ganama live gisee hojjetee eenyu bahi akkuma amma baatee onnee tiyya keessaas bahettee ashoofuu turte. Qaruuroo waan maali gilaasii isiin bishaan itti dhuguu turte suuraa illuu qabu. Zanaa jettee akka feete jetti. Gizeen an juu kiyya maaliif jabaate? Waa'ee gizeen an qalladu. Jabaachuun qabu. Anis nama niin qallada. I have a life, bro. Hin qalladu garuu dhiira si gadi. Saahiba kiyya, addunyaa dhiiraa fi dhalaa wanni jaamu hin jiru, dantaan kara lachuuti. Akkuma dhalaanis miira haaruu qabdutti dhiirrinis miira haaruu san ni qaba. Situ roomsa qabaachuu qaba. Ati dhiira jaanituma amata hagadaa dhiirti sababa kanaan roorrifamne, dhiirti akkamitti boochisiin jaan, ati dhiiraa miti jaan. Ee, nutis dhiira, dhiirtinis akkasumatti miira qabdi. We have a feeling. Situ roomsa qabaachuu qaba kaa. Ammaan booda walqixa ta'uu qabna, walqixa. Jaalalaan waliin nu fide malee waan ni miti. Walqixa eega wal jaalannee, na jaalatte anis jaaladhee, everything has to be same, equal. Financially ani irraa baasu, waa baasu, waa bituu, waa tolchuu, mana kiyya take care godhuu ani haa ta'u. Garuu miira walii eeguu, inni dhiiraa uumaan ta'u jettee miilaan irra deemu, a'a, dhalaa feetee funayyoo. Ta barbaaddeefu. Miira sii kabajee fiitiin miira kiyya naa kabajee waliin tarkaanfanna malee. Namni gizee fedhe akka fedhe qalladaa, gizee namni biraa qalladu ammoo wanni jaamuuf diktaatarummaan hin jirtu jaalala keessatti. Jaalala keessa. Amma maaltu fakkaata? Mana kiyya martuu wal qixa ta'uu dhiiraaf shamara kanaaf rabbiin tokko godhee nuun walumayyuu qixa godhee nuun. Yoon taane ni jijjiirtare. Dhiigalee bakka sanitti tokko hin taane. Ni ta'a. Sila Nama dhugaatti himuu qaba. Nama rabbiin kun dhugaatti nikaa himuu qaba. amma for example fakkeenya sitti hima nikaa. Rabbi sababsatiin Namni ifii tokko nikaa dadhabanii dhiira rabbi isa qaban. Ifii dhiira dadhabanii rabbi isa qaban. dubartii Likki buustu. likki. Ni ayyee. Okay. Go write your comment. Let me see your comment. What are you writing? Haa, haasa'u na caqasa. Dhiiraaf dhalaan tokko miti. Kanan beekta dhiira turra obsaa qaballee obsuullee qaballee waan hojjaan baase si galee akkuma kamittiyyuu gara dhiiraatti irra guddinoonni martu si galee silaa amma. Let me read this. Okay, the picture on the cover. Maali? Okay. Amma dubartiin kan hikaa buustu ta'e guyyatti meeqa sikaa sirraa hiiti beekta? Kun Ameerikaa keessa hiikaa jirtiin dubartiin. Ukkoo rabbiin san beekaa dhiira nikaan dhiiraan hiikamaa dhiira bichaa godhee beekaa yaa. Dhagee ibsaa kiyya, waan takkaan si hima. Simmeetaa taatee irratillee simmeettee. Baay'eettee kolfitee kolfisiistee irraa baatee duubaan as chiggirri lama kumni chigga. Maaliin haasessa duuban sana? Galli qimsitee kolfitee baay'eettee akkuma namni እንዳልተሰማ ሆነ ማለት ነው። Okay, ibsaa kiyya, mee waan takkaan si hima. Waan amma itti kana akka reebisii bira jette san duubaan rakaasuu dandeetta dhukkee. Nama takka irraa dhukkeen kaasa nama kabaja. Keessaaniif sun tokkoo miti. Namni qayyarame. Eenyu qayyarame? Ana Faaximoo? Ayyuuree. Wanti jijjiiramni tokko hin jiru. Maali surprise akkana? Way, maali ija qabadu hin jenne walleetti hin banne. Ni hin jijjiiramne, maali surprise godhe? Nagar turgeessee akkana jiru. Rifeensi irraa Hin dibanne, aslan jaalfadhiiroo hin dibanne. Dhugaa rabbi hin dibanne. Muudii qabataa. Laal. Rifeensi kiyya akkana maaki? Look. Aara xiqqishuma dibattee. Amma dibaddu ni qabata. Namni irraa ciccitee ciccitee anaaf jedha akkatti. Amma dibaddu. Surprise jira jeetiin michoota na bara. Har'a laallama biraa fakkaatu jiru. Surprise jira jeetiin mana akkam akkana guddina dalaydanii በጣም እኮ ነው Laal የምተማመንበት። rifeensi akkana ta'e maaki? Look. Amma Rifeensi kiyya dibaddu ciccitaa. batabati. Ciccitaa oole ammaa isaanirraa malaaxaa ofiin dibadhaa. Rifeensi dura waan fakkaatu. Keenya kunneen si ergina yoo malaaxoomee rakkoon jiru dibadhu. Wallahi hin dibadhu. Narraa ciccituu ture maakii. I'm sorry. Wallahi narraa ciccituu ture. Shit. Waan na fakkaatu laa rifeensi. Dura kanaan laala akkana ta'e rifeensi. Odoon akkana godhu. Maaliif imaamata godhatee taa'u turte reera reefu? Because hin agartuu waan fakkaatu rifeensi kiyya. Isin akkana. Si bareedee, si bareedee. Akkana qabne. Dhokkee dibate fakkaata. Silaa dibatee jira bar ni qabanneef malee yaa maani dibatee bar. Saayiba kiyya daawwitetti wallahi diima. Sa'a meeqarraa shaffantee kana shaffantee teetta? Laal saayiba kiyya. Abbaa lamaan. Maali yoo hin baane? Hin Wallahi baane naa. mee qaqqabe akkatti akka qaqqabe. Salaamu alaikum warahmatullahi. Waalaikum salaam. Akkam mangistii? Nagaa. Fayyaadha. Fayyaa. Har'a shooppii dhaqeetiin gisee duraa kana bitee ibsishaanis na wajji jira gisee san dibadhee wallahi naa ta'uu didee deemee ammaas kana bitee dhufe. Deemee ammaas kana bitee dhufe. Kana bitee dhufe. Dibatee kunoo ni mul'ata mee gajja'i gajja'i. Kunoo laal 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 dibatee wallahi rabbuma biraa taatee haadha faate. San qofaa mi kunoo abbaa lamaan bitee risiitaa jira bara. Anyways. Amma inni uumaan kun dibatee rabbuma. Dawwalee barbaaddu sun ta'uu baatus garuu I try. ነገሩ ሳይሆን ጩቤው ሳይሆን ነገሩ ነው ያኔ tokko bitee tokko naa ta'uu didee lama. Amma bar jechuun nuti amma surprise laal dhufnee bar maali hoo booda wayyu. Malaaxaa surprise kam laalta maakiitii? Oh my goodness. Oh my goodness. Maal Shalab naa godhe anaas siin jee waan ofii. Gammachuu siitiin arkuu fadha isii gammaddu. Nama sii galee naa gammachiisuu fadha please habibi. Nin jaaladha. Maal ati hin dadhabde? Of course gammachiisuu hin dadhabe saayiba akka isiin feetu san ta'uu hin dadhabe. I'm not that kind of person. Mannoo ante wanta ni jaaladha akkamiin dadhabde? Maybe isiif jechuun isii gammachiisuu dadhabe, nama biraa gammachiisuu mala, isii garuu gammachiisuu dadhabe. Mee na bakka nama naaf tajaajilu, nama naaf bohaarsee akka ajaa'ibaatti naa qabu wayii tokko laal ibsishaa wanni naa godhu. Na kennataarta jechuudha. Yes, waan ofiiti si gammachiisuu hin dadhabe bara. Yallaash sa'a amma kanarraa. I can make you happy. Hin turteeyyu silaa hagana naa wajji deemuu qabdu ture, silaa taatana gurgurattee deemuu qabda ture. No, try godhuun qaba ture, try godhee amma garuu ifadhe. Ifachuun kiyya si jibbeetii miti. Jaalala ati naa kennitu rakkoo taateetii miti. Anaatu jaalala sii kennuu dadhabe. Si gammachiisu. Akkasiin jedhu. Si gammachiisu. Nama bira sii ciisu barbaadde moo? No, bakka amma nama naaf gammachiisu naa fuudhee sii tan. Ililli lama ililli kan naa 18. Kaalendara kanaa akkamitti moolitara kan naaf yaabu. Ibsishaa. Gaafa ililli lafa nu dadhabdan har'a maal taatan? Waan ofii Niif jedhee dhufee shaashee. Waan ofii. Maal taatan qoy? Isin isin maaf fataa hin jenne akka kanatti? Maa fuula guurtan gisee murata isa rakkoo qabdu? Maaltu maal ta'e qoy? I don't know, bakka akkanumatti naamu. Waan ofii Habibi amma moolitara guutuu qabda. Moolitara guutuu qabda. Jirta ati bal'aash. Tap tap godha ijoollee Maafii teenya. as kenna wallahi. Namnummaan jiru anaami. Baga jiraatte ati bal'aash. Waan ofiiti yenaa jiraadhu amataa kana gammachuu. Hin Gaddaan waliin harkiin Innaa gammachuu. antanteetii miti. Gammachiisuu dadhabee jira. Waan Anta akkamitti akkas jettaa? Gammachiisuu dadhabee try godhe hin dandeenye jettee dadhabdee harka kennachuun kan kee immoo hedduu na boonsa. I'm happy. Gatii kana ta'eef bas izza bakka nagaa. Obboleessa qabaa, obboleettii qabaa, nagaya bakka. Anis obboleessa keeti. Yaa. እንደ ወንድምሽ እኔ ጀግና ወንድምሽ። አንተ takka akkamitti akkana itti si gammachiisuu danda'e? Maaliif jennaan, I have my own style. Style mataa kiyyaatiin qaba, akkaataa mataa kiyyaatiin qaba, akkaanaan itti gammadu jira, akkaanaan na gammachiisu jira. Isis waan si gammachiisu jira. Dhugaadhaa namni nama jaalatuuf jecha waan if hin feene ni godha. Nin godha jeetillee naaf ijjaa'u dide har'a. Naaf toluu dide, naa bareeduu dide, gammachiisuu hin dadhabe. Hangizeen gammachiisuu hin dadhabe. Makiinaa haasofsiiftanii kalaas dhiis bakka dhiis dhiise namni dhiis kalaas. Ani waan tokko hin godhu. Kanaafuu waan ofii kiyya. Atis style mataa keetiitiin jiraatta, anis style mataa kiyyaatiin jiraadha of argee. Of course. It is what it is. Garuu wanni beekuu qabdu, it has to be peaceful si galee. Galatoomii miira eeguu guys. Taqiyaa. Maaliif beeka? Dadaddiidha. Wallee waan inni takkaatu. Yaa jaarsatiin dhiisi kalaas bira bahuu, dhiis kalaas bira tole kan geemii taphataa jirra miti, geemii haa taphannu kalaas bira bahuu. No, why? Kalaas dhiis bakka bayi waa'ee kiyya keessa. Come on, akkana miira keessa seenii gaa mangistiiti. Maal taate? Gajjattanii haftanii maal nagaan biyyi? Hangaan beeku lafti nagaa. Inshallah fuula duraaf illee nagaa taateetti fufti. Bareeddee dagaagee toltee gubbaarraan baleetee.